Baramaa jirutti barnoonni ammayyaa feera nurgatti bakka kanaan laafnee jira dhugumatti hulaa kanaan diinee keenya waa mudatti gariin nu tuffatti nun jetti wallaala argannee ergamaa jaala. Ammayyaa jechuun kun afaan zafan amma namni walii galuuf ifa gochuudhumaaf malee diiniin keenya amantiin islaamaa. Bara dhufaa dabra yoomiyyuu ammayyuma qawlii rabbal aalaa quraanaan qarooma barumsa idilee kan nuu jennu amma ni saamamne malee innis dur keenyuma seenee fageenyumaa dhiifnee jaalaala arganne ergamaa jaala. Sababna waan kanaa kaaseef yaa obboleessa. Yaalmaan ol guddataa jirtan dhageessa nutummaan islaamaa guutuu biyyaa keessa. Baay'inaan walqixa yoo taanes lakkoofsan barataan keenya meerre yoo jiraatan eessa kanatu na dhibna isinitti odeessa mee maal yaadni keessan dubbii kana laala arganii eegamaa jaala. Nuu kenne rabbiin alhamdulillah alhamdulillah فنعم المولى arganii eegamaa jaala. Nuuf kenne rabbiin alhamdulillah alhamdulillah فنعم المولى arganne ergamaa jaala فنعم المولى arganne ergamaa jaala فنعم المولى arganne ergamaa jaala. Yerootu nu dirqee kan akka dubbannu akka irratti jedhu laallee haa hubannu. Hulaa banaatti kan akka cufannu waan qabnuuf waan dhabne addaan baafannu akka waan kanarratti gamtoomaan dhaabbannu khayrii achitti hafee deemnee haa barbaannu. Akka walii dhaabnu baadiyyaa magaalaa arganne ergamaa jaala. Amantiin nu dirqaa keenya waa barachuu ilmi diinii fidilee walitti qabachuu duris keenya ture ammas deebifachuu gumii daawaan nurraa barbaadu baachuuf hayaata keenyatti khayree kasabachuuf kaayyoo keenya miti mindaa qofaan nyaachuun galaa biyya akhiraa ittiin nagadachuuf. Faayidaa biyya lachuu argachuu kajeellaa arganne ergamaa jaala. Barnoonni dirqamaa mee wala dhageenyu namnarra ummata tajaajila. Ahlan wa sahlan wa marhaban, baga nagaan dhuftan barattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo. Kan nuti irraa dhufne waldaa barattoota musliimaa magaalaa Jimmaa irraayi. Dhimmi isaas obboleewwan keenya yookaan barattoota keenya bira dhaabbachuu qabna, gargaaruu qabna, isinii wajjin jirra yookaan barattoonni musliima magaalaa Jimmaa isinii wajjin dhaabbachuu isaa, isinii wajjin jiraachuu isaa isinitti ibsuudhaaf, akka isin barnoota keessatti jabaattan, akka isin quraana keessatti jabaattan, waa hundaan amala keessaniis, daawaa adda addaatiinis, sagantaa barnootaa qopheessuudhaanis, sagantaa akkuma kana gargaarsa adda addaa qopheessuudhaanis, amma qabuun yookaan daftaraa fi iskiriptoo kan biraallee dabalata, guyyaa biraa waan isin barbaachisudha isiniif daballa. Ammaaf garuu xiqqoo ishee kana qabannee dhufnee jirra. Maal jettu? Isa kanaaf hundi keessanuu bakka bakka jirtan barumsa keessatti cimuudhaan, quraana keessanitti cimuudhaan, galgalaa fi ganama nama cimaa, nama jabaa taatanii ba'uu hin jedha. Amma kana taasisuudhaan daawaa xiqqoo sheexahaan isiniif dabarsu amma kallattii dhuman gara kanatti dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين وحجة على الخلائق أجمعين، وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، أما بعد، ما شاء الله، أنا maqaan kiyya akkuma baay'een keessan beektu Xahaa Mahmud Ahmedin jedhama. Kan inni irratti hojjedhu mana barumsaa jireenya baradhaa. Waldaan nuti irratti hojjennu waldaa GMSU jedhamu. Jimmaa Muslim Student Union, waldaa barattoota Muslima magaalaa Jimmaa jechuudha. Isa irratti an barreessaadha. Amiirri Muwaaz Jihaad jedhama. Isa kana Taanaan Amiiraa Saalii Nabii kan jedhamu, isaan kana akkuma argitanu miseensa keenya tokkoffaa sammaanii. Barattootni Ustaazaa Maashoo hundi keessanuu akka isin bira dhaabbannu, jaalala isinii qabnu hamma dandeenyeen tattaafannee sadarkaa kanarra dhufnee geenyeerra. Inshaallah warri namni amantaan garaagaraa, amantaan pheenxee, ortodoksii haa ta'u, amantaan musliimaa hin taane, amantaan gara jal'inaatti nama waamu, ijoollee keenya muslimaa dabtaraa fi iskiriptoodhaan gowwoomsee gara jahannamaatti waamuudhaaf, gara azaabaatti waamuudhaaf kottu jedhee waan jiruuf, hamma humna keenyaa iyyinee iyya dabarsinee sadarkaa kanarra isiniin geenyeerra. Kana booddees inshaallah isin bira dhaabbanna. Kanaaf wanti ani amaanaa isiniin jedhu tokko, Quraana Rabbii akka jabeessitanu, Quraana Rabbii akka qaraatanu. Isin Quraana qaraatan jenneeti osoo miskiinni baay'een jiru isin filanneeti dhufne. Quraana Rabbii nu jajjabaachuu qabdani. Sagantaa keessan inshaallah ustaazas kallattii barbaadame isin qabnee akka ustaazni isiniif dabalamus hawwi keenya. Inshaallah yoo Rabbi jedhe milkaa'uu dandeenya, ustaaza tokko isinitti isinii daballaa. Isin Quraana keessa jajjabaadhaa. Namni nama ta'e, namni nama caalu nama Quraana Rabbii qara'e waan ta'eef, kanaaf barattoota hamma barataa 80 isin keessummeessina jennee hawwii keenya qabannee dhufneerra. Inshaallah tokko tokkoon keessa wal gahaa, yoo hafe isiniif daballaa, isin bira dhaabbannaadha hawwiin keenya. Diinii Rabbii jajjabaadha. Quraana Rabbii nu jajjabeessaa. Quraana Rabbii qaraa. Barnoota keessanis isin barattu. Amma guyyaa irraa maqaa keessan qabannee, kutaa keessan qabannee baana. Bara dhufu isin gargaaruudhaaf yoo ta'e, hammam qabxiin keessan akka inni cimu, nama bara dhufu kufeef hin kennamu. Barumsa irratti cimuu qabdanii, ilmii irratti cimuu qabdanii, Quraana jabaachuu qabdanii, khidmaa haadhaaf abbaa keessa irra cimuu qabdanii, du'aayii kadhachuu qabdanii, nama khayrii, nama biyya kana jijjiiru. Pheenxeen gaafa isin dhuftee Quraana biyya kana keessaa balleessuudhaaf, ijoollee muslimaa daa'ima dabtaraa fi shaanxaanaan gowwoomsuudhaaf ija isiin jettu, ija isii keessa nama dhaabbate akka Doktor Zaakiriitti, akka Raayyaa Abbaa Macaatti ija isii xaaxessee nama ofirraa deebisu ta'uudhaaf hawwiin qabdan isin. Allahu Akbar. Diinni keenya Rabbi ol nu haa qabu. Sobduun ijoollee daa'imman jalaa fudhattee jennaan hin gowwoomnaaf hin. Ija isii keessa dhaabanii harkatti deebifna miti. Namoonni haxxanu miti. Namni mee warri gaafa duraa daftara isinii kenne maamaa jee isin gowwoomsan, mee qofa keessan baasaa. Namni daftara isinii kenne jara isin gowwoomsan. Jara qeenxee jechuudha. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kan biraa. Namni baasa qaba. Maqaan kee maali? Izzaddiin. Izzaddiin eenyu? Kas daftara sii binneera sii binne. Iskiriptoo sii binne. Ishee barata miti ati? Naxxaadha moo? Takka akkasuma. Haadha fiisichi immoo caalima taatee barattee nama miidiyaa banate jechuudha. Jara iyyuu islaamatu waama taata miti ati? Sheekii cimaa taata miti ati? Jumaa faa dagachiisa miti? Allahu Akbar. Mee namni akka isaan taa'e kan keessa ol qabame akka isaa kana miti, warra mana miti akka isaan dhaqe keessaa mee warra kan keessa ati immoo si maqaa kee maal? Barumsa moo? Inni cheetti barate inni. Baas baas, tokko rakkina hin jiru. Maqaan kee maal? Cimma biraan eenyu? Maali maali isin mee waan gaafa ture. Amma achi keessatti maal isin barsiisaa turan? Achi keessatti maal isin barsiisaa turan? ማን የተናገረኝ በአማርኛ ይቻላል? ምንድን ነው የሚያስተምረው የነበረ? እያስተማሩ ነበሩት ምንድን ነው እዛ ውስጥ? ስለ ጸሎት። ዘመርክ? ድምፅሽን ከፍ አድርጊ። ድምፅሽን ከፍ አድርጊና ተናገሪ። ስለ ጴንጤነት፣ ስለ መዝሙር እና ያጸልያሉ ያዘል Mee mazmuuritti bicuu jedheerra. በይ በይ፣ ድምፅሽን ከፍ አድርጊና በይ፣ ተናገሪ። እ? ወለዶች በሉ በሉ፣ በሁለት በሉ። jira jira. በያ። ማን በይ። ኢማኒ። Jedhaa wajjiniin waan kun isin sodaatan hin jiru. Waan kun sodaatu hin jiru. በሉ። Akka jarri bakka biraan bara. Mana pheenxee biraa moo? Bakka lamatti? Kan kee maal jedhama? Waan akkasii miti. Kan kee maal isin barsiisu? Barnoota ammayyaa moo? Barnootuma qofa isin barsiisu? Waa'ee pheenxee isin barsiisanu? Mazmuuraan qabu? Keessi tokko mana barumsaa? Kan keetii kan sii? Kan keessan eenyu wajjin baratta? Bakka tokko maal isin barsiisaa turan? Barsiisanii kan biraa boorsaa leela xaafii kan biraa manni Fiilii leela caammaa surrii tisheet Mazmuura sun barsiisan. Mazmuuricha ni yaadattu? Baga lakkoote. ስለዚህ maal isin barsiisaa turan? Achitti maal isin barsiisan? Akka jarri akkatti deebina waan ta'eef sa'aatii fayyadamu. እሺ ከንባ ከን ጀመረ Kan ጀመረ warraaba. Laal.